Abdiin heerumtaa? Dhugaa jechuudha. Dhugaa. Hin sobin. Maal abdii filadhu? Biyya kaati warra jaartii qabuun tuufa dhugaa. Dhugaan itti heerumtu. Jannaanoo. Dhiisaana boodoo. Koo yaa Boodoo. Saniimi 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 saniimi. Anoo kasbira dhaabattee qaasi si kadhu ooyi. Mustafa kattatteettee si moo. Tamam Abdallah no yasin. Anoo kana biraa Karaa ittiin beeksisi. Abdallah no. Kawaan tokko natti. Qabaatu qabaachuu baatu. Abdallah waa jara jara. Kan hin filadhan mana na roobsitne bakka argatu hundi deessee callee na. Salah salah kadhaa bitama. Eenyu? Abdii. Si hayyame? Inni hayyame. Isiin abdii jettee siin dhabne ati immoo mana fincaanii jettee kuttee ofii amma mi'aasu dhagameet. Abdiin kutanne mas. Bakka na qaanfachiistanii turtanii an dhugumaan hin filadha beekte. Kanaaf sunnatti irraa bitte. Eega filatte dhugaa kenna. Karumaa filatte. Keeyriidhaan bareeda. Aywa. Aywa. Aywa jira. Abdiin kabbale. Kama gabbasa. Kama gabbasa. Yes. Maalli kumtaala wayii jedhama qaba qaqqee. Warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya akkamitti baga jaalatan kan biyya maal qaban sun viidiyoo ittaan wal dachanii jirra caalii wajjin akka meeshaan hundi bakka takka salaamta gaafadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akka asirratti daawwattoota keenya sagantaan keenya itti akkuma cufee jira kan itti aanu maali kan itti taate duratti caalii akkuma argitan caalii fi hajjiin akkasii caalii dubbiin dhaabne viidiyoo dheertee dhaabne kun viidiyoo biraati jechuudha guyyaa biraati. Akkasitti hordoftoonni keenya illee daawwatanii kanaaf nu amma hajjiin caaliin dhufti jennaan duruyyuu inni itti qophaa'ee kanneen kana haflaa kanallee ka godhee qopheesseef isa siif qopheesse. Sababbiillee si gagammachiisee argitee si gagammachiisee ka'e kana rakkoo qabu wacii amma baasuullee booda dalagaa sitti kafaltaa. Tamaam. Si gagammachiisee. Eewa. Obbolummaa yoo naan godhe malee liqiidhaan abdaan godhe Dalagdee qabata gara. Kanaafuu akkasitti akkuma argite seerri biyya kanaa akkasi. Amma wanni nu gaafatu si gaafatu jirru hajjiin jaartii lammataa faaya irra dabalee jaartii lammataa naa taatu jechaa jira. Ati amma yaadni kee akkam jaartii lammataa hajjiif ni taatamu? Anjisi lammataa ta'uu fadha. Hin feetu? Tamaam. Katakkallee hin qabne yoo jedhame malee hin fadha. Kaawwalaa hin feetamu hin feetu. Kaawwalaa yoon argadannaan yeroo. Hajjima. Yoo isin faaya wayii. Faaya wayii kennaani itti heerumtu malee. Lakkee maali dambiin dalagaa ayyaa. Sababbiin hoo maali? Laal akka shari'aatti yoo deebine narratti hin fuudhin jechuun ni dandeessa abbaa manaa kan kee. Akka shari'aatti maa? Jalaa qabdu hiiqi na fuudhi yoo jedhe dambiidha. Akka shari'aatti narratti fuudhin. Narratti fuudhin. Mirga isaati. Waan rabbi eeyyame adiin Akka afurii rabbi naa eeyyame waan Rabbi eeyyame. Kaayyama rabbi. Jaartii qabu hin jaalladhu. Jaartii qabu hin jaalladhu. Akka jaallattu godha. Isiin dhiisa kaa inni isa ofii jaalladhu. Sababni isaa. Akkamiin dhiisa yaada manaa isaati. Ati waa hundaafuu amma baga gammaddee jechaatiniin hajjiin si fuudhuuf hayyamee jira. Yoo ati jaartii lammataa hin ta'u fa'i taate si sadarkaa tokkoffarra siin kaaya. Faaya waliin tokkoffarra siin kaaya. Inni amma faaya waliin xiqqoo hajji cimtee jirti. Ati waan biyyaa dhufteef ta biyyaa san fedhaa jedhe. Hajjiin duraa ta'a as jirtu barbaanne beektaa. Ta biyyaa dhuftu waanuma dhabee fi amma waan argateef caaliin tiyyaa tiyyaan dhiisu jedhee jira. Ta biyyaa jirtu garaagarummaa qabdi dubartii. Akkamiin garaagarummaa qabdi tattaadha. Wooma ishiin qabdu anis qaba. Garagara ta biyyaa. Ammallee ati ganaa haara biyyaa dhufte soqiddaan dhiqattee dhufte beektaa. Keessa gaali. Kaasii. Kaasii keessa inni qabdi biyyuu. Akkasii hordoftoota daawwattoota keenya caaliin akkuma argitan hajjiin isin fuulduratti viidiyoo kana fuulduratti si fuudhee kabajaa si gaafachuu jira. Waan biyyaa dhufteef ta biyya fedhaadha. Itti heerumte malee heerumte. Hajjii maa jibbiteeti? Hin jibbine. Ni fedha siin jabara kabbalee. Ni feeti. Ni feete itti heerumoo? Itti heerumu. Sayyid akkana godha. Ani badi gurfaan seenaa bee. Gisee seenee Maal? Achi sotti malee sumaan. Amma dhagee sanii miti amma isin ani uummata biratti illee. Yookaan hanga barbaadu. Dhagaa kanas dubbatee dhuftani. Kanaafuu ati seenis bareedu. Achii gabbaanan garuu ofiinuu ta'e taate. Hin seentu? Hajjiin feetu kalas dhiisnu hajji? Ee ni heerumu ani obbolummaadhaaf nan fedha siin jedhe immoo itti ni heerumu. Obbolummaan? Obbolummaan. Taa'ee of dura ofii. Sii itti heerumu si argaa of dura itti Maaliif heerumta. itti heerumu? Taa'ee itti heerumta. Maaliif Hin heerumtu? Hin heerumtu? Boodee akka tasaa jaalala irraa qabdi hin boodee. Itti dhiyaatti hundi nama feeti. Muka nama tuqataanne. Maaliif beekna yaa boo kana argaa Kanuma fuudhee irraa warra hojjetu. Uummata hunda xalaan miti abdi. Hajji. Hajji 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 hajji. Akkas diddee kalas kanaafuu waa sitti egaa hajji diddee akkuma dura sitti misan seerri biyya kanaa yoo dirqama jaarsa hin qabaatin as taa'uu waan dandeenyeef. Tamaam. Mana sitti hin kennu. Yoo hajjitti hin heerumin dhiira biraas keessa akka barbaadu ilaalladhu. Abdiin ni jira, Abdallaan ni jira, Yaasiinis jaarsi lammataan feetame. ሁለተኛ ወዲ አገባ ፍላጎት አለ ስለሆነ ፈልጋለሁ ማን ነው እሱንም ቢያለችው። ስለዚህ ሌላ ምን መምረጥ ነው? አለበለዚያ የዚህ ሀገር ህግ እንደምታውቀው ትሰማለች አማርኛ። የዚህ ሀገር ህግ እንደምታውቀው ካላገባሽ መቀበል አትችልም። ንገሯት። ስለዚህ ላ ያልተመረጠ ምረጭ። filadhu as keessaa tokkochi dirqama irra itti heerumuu Abdiin ni jira, Abdallaan ni jira. Abdallaan Abdii Muudii jirtari. Eenyu si? Ani kallatee kanan argitu durumaa silaana filatti jechuun. Eewa. Sanuu akkana godhaa barree ajjinee qalliin illee akka sillee ukkaamsu beeka. Dhugaa feenaan sillee ukkaamsu yoo furdin isaan. Mustafaa hin qabaame isa. Yaa kee hin fuune kanaa fuudhuuf deema mijoon daa'ima kanaa Sabboon guddisuun tun tunjaa'isa. Akka ishee guddattu sabboo isii wajjira. Tunjaa'isa illee geettee. Laa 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 Allah musta'aan. Ati amma eenyu feeta as keessaa hin filattu? Ima filadha. Laa laa kanaaf bar edda sanuu iyyuu manni waan sin arginiif. Amma yoo suuquma si gabboo gahu nu arginu cinqanii maaraa kanarraa. Hin jiru hin jiru. Danda'u. Aslaan yoo kan heerumuudha yookaan osoo manni sin argin boru ganama suuqii gabbaatee suudii deemudha ofirra. Yookaan dalagallee. Kalaas yookaan suudii deemte yookaan dhiira tokko filadhu as keessa. Dhaggeeffadhu. Dalagaa oolu jaarsa yoo jaarsa hin qabaanne. Hin seentu. Hin seentu waraqaan haatiin dalagaa seentu. Dalagaa arabaa jaarsi keenya jira gochuu dhufte jedhame. Amma dalagaan asii suuta mana ta'u. Isii dalagaa seentu. Yallaa dafi deemi tokko miti yaade. Fiiguu. Hayyaa eenyu filatte filadhu. Dafi gaa silaa irratti deemu. Kalaas illee kalaas kotte. Wal dhaggeeffatame. Akkana ta'e. Akkana ta'e. Laalaa mee wal dhaggeeffadhaati. Wal dhaggeeffatame. Yoo jaarsa keessa bira jiru. Maali kun jira galmeedhaan kayyoo takka waasii gurguran. Suuparmaarkeeta kanaa galmeedhaan. Daruu ilaa daruu daruu. Laa laa yeroo sana hin jiru. Arabni wayii lakkisu haati maharra arabni wayii nama lakkisa. Dhiirri sila kan cicciisu gisee sana Iskii isaanii uummata kana hin beekne uummata arabaa. Mana kireeffatta ganaadha dalagaa barbaadatta. Duba Eessa eessa qabda? Suuparmaarkeeta Mana kanaa qabda? hundeessu hin jeeru. Akkasumatti kophaa jiraachuun hin jiru. Karaa micoon dararee namoonni na bira baay'ee jira isaa galtu. Laalaa dirqama yookaan suudii deemuu dha. Asoo jaarsi nama jette taa'u jira maal? Isiin immoo bareeddii jedhee ta'a. Mee jaarsi yoo? Jaarsi si jaarsa qabdu gara yeroo jedhe. Isin lachuu yoo kofoo godhatan harma ofirraa hin qabdani. Wayi dhiira seetanii fi Dhiira jettanii hojii jiraatan. Warra fuudhenne. Abdiin heerumtaa? Dhugaa jettama. Dhugaa. Hin sobin. Maal abdii filadhu? Dhugaan itti heerumtu. Jaalala qabara. Jannaan hoo. koo koo yaadin sanii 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 sanii. Anoo kasi bira dhaabattee qaasa si kadhu kooyi. Hin qal'ateettee si moo. Tamaam Abdallaan hoo Yaasiin. Anoo kanaa biraa kunuunsa. Karaa ittiin beekan Abdallaan hoo. Kawaan tokko natti Abdalla waa jara jara beekamu. Kalaas harka dhiyaatu. Akkasii abdii jira waan ta'eef hamaa moggaa takka taa'ee. Abdii jaartii qabu gaalmallee qabu. Ilma. Allah kilma. Qaadhima Dhumattee. Akkasii hordoftoota daawwattoota keenyaa caalii waa hundaafuu piraank sirra dalagu jirra. Lafan dhayin lafan dhayin lafan dhayin. Eessa gadee heerumtaa wayi deebi'ee. Hin heerumtu abdii. Filatanii deemuun hin jiru. Ni qaanfatte moo? Akkasii piraank sirra dalagaa jirra. Dirqama keetii miti ati mirga keetii abbaa feetii heerumuun abbaa feetii filachuun mirga keetii tamaam. Ammallee akkasii miti amma mee maaltu si dhagame yoo nu seera biyya kanaa ta'e jennu. Abdiin heerumsa jetti. Abdiin Yookaan heerumtaa? Yookaan dirqama heerumuu yookaan sanaa keessaa bahi jenneen. Abdiin Seerri kan akkasitti heerumtoonni jiraachuu hin dandeettu jenneen. Khalaas abdii filadhe. Laa dura osoo isinummaanuu dura osoo anaa qopheessani. Abdii filadhatte. Hajiin diddee Mustafaa fi Mustafaa sabboontu qabatee diddee asii illee diddee abdii jetti. Bareeda. Wallahi. Gabbaasa. Eenyu? Si hayyame? Isiin abdii jettee siin dhabne ati immoo mana fincaanii jettee kuttee piraankii ta'ullee itti himne ofii amma mi'aasu dhagameet. Abdiin kutan ammas bakka ana qaalfachiisanii turtanii an dhugumaan hin filadhe beekte. Kalaas filatte irraa eega filatte dhugaa galee keeyriidhaan bareeda. Aywa. Aywa. Kama gabbasa. Kama gabbasa. Yes. Maalli kumtaala wayii jedhamu qaba gadhee. Mucayyoon hin deemtu miila. Miila fayyaa qabdi barsa abdi. Wallahi naasima. Akkas waa hundaafuu piraank sirra dalagaa ture maal si dhagahame yeroo nu akkan isin jennu maal si dhagahame? Laa waa'ee sanii osoo hin ta'in yeroo seerri biyya kana akkana yookaan heerumuu qabda suuqii deemuu qabda isin jennu si maal si dhagahame? Andammoo dhugaa dubbachuuf suudiillee jibbeetiin keessaa galee kayin as dhufe wajjin hojjannaa wajjin bakka guddaa keenya jedhan dhufe gisee akkana ta'e biraankiin irra daleedoo hedduu na rifachiiste nin ol ka'umte dhugaa dubbachuu filadhee tegaa hundee uummata fiddi as dhaabdee beekte hawwa mana keessa jirtu hin dubbadde abdiin jaaladde. Abdii keessuma artee jirtu. Akka isa dura irratti kenna kan daawwattoota kenna piraankiin kenna kan irraa kana fakkaata. Piraankii irra darine nagaan nuuf tura isin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Viidiyoo itti aanu wal eegganna. Viidiyoon hagam akka malee akka jedhamu tokko hin beekne.